Bulti jedhama
gurbaa tokko jira. Bultii. Firanaan jette. Firasiin jette. Innuufa. Ana bukkee saa. Firagaa fira. Fira. Innuufa. Fira innuufa. Fira innuufa. Firagaa bultii hojjete. Fira dhiigaati naan jette. Qabdaniittuu. Qabeera. Fira dhiigaati naan jette amma innuufa anuma bukkee taa'anii walumatti jedhanii wal dhungatu. Maal dhungatu fira hore? Maali firuma saabbatii ani amma amanummaa koo beettaka. Beeka. Dhiirami dhiire maal amma dhiiraani sooti. Ati namaa manteenaani. Gareedhaati. Na bukkee mataa dhungataa isheen dhungatti nan dadhabe qaaneen gadi hambaa yaalatti. Gaafa gadi bahu waan biraa jalqabatti. Kan poolisummaa dhungatu dureenis. Biyyoolee kan poolisummaa dhungatu waa'ela. Maali kan poolisummaa. Dhaqee ni fattashaa dhamma. Maajiri fe'ee ni mooyi. Kan poolisummaa dhungadda deeni madu. Maa nama kolfaa nu goota namana. Hojii hojjechaa jirra miti waan. Maa lakki akkas miti. Hojii ishee beeka. Kaayi deeki. Chaalis. Maal taaree nan naqa. Ilaala. Eshi maal nan fattashaa nu deemu. Ammuma agartan miti. Firaan yaa ni jenna firaa amma poolisii yaa ni moo waan poolisummaa dhungadda haa dheela. Ilaa. Jireenyaan jira adda miti. Chaalis meeti. Chaalis. Talii. Talo. Anaaf si fira miyya ammoo fira dhamtii nuuni. Naaf hundumtu fira dha. Fira. Fira. Wal darbaa ka oli. Darbaa. Chaalis. Bahuwwan. Isinii bahu. Hojii hojjechaa jirra miti. Wal dhungattu ka. Maal an godhare? Tashaale hojii hojjechaa jirra miti am. Dhiisee bahu wan jedhamu deemu. Itti bofaa sa'u maal. Ijaarummaa dhiiguu dhuftan isinii. Chaalis. Tole. Dhimmi kenni lammaffaa maal am? Inni lammaffaa ammoo akkasi. Engada bakkee kana keessan jooran. Koonkoo sheettanii waa barbaadade waan isheen nyaattu. Meeshaan meeshaan waan isheen fakkaattu isee. Ani moo waan fakkaattu ilaali. Dureeran gaafa bakkee dhaan dhufu tokko wajjin mana keessa taa'u. Gaafa dhufu tasgaraa jedhama anaan jette mana keessa taa'a. Tasgaraa anaan jette maqaa isaa gaanuu hin beeku iyyuu. Eebbooko. Diishiin sirreessaa. Tasgaraan kun himee tasgaraa foleetii shagamaa. Tasgaraa fole. Hin fole. Hin fole. Maal jireenya jiraata biti. Ayi tasgaraa fole. Bayi. Chaalis hirrin boosu. Hirrin boosu jira. Dhugaadha so. Dhugaadha. Aariin na boosisa. Humnaan qabu wala. Humnaan qabu. Kabaame samma. Tasgaraa fole. Hin fole. Fuulee. Maal gootu waayes? Cimti tasgaraa yoom kana barteen jedhe maleen. Maal gootu waayes? Maal isaan jala barsiifate yoo? Dursamee nan dursame. Amma Asiidha. Achiiti. Koi. Achi maan badaa. Ilaa. Achii ka amma ammoo. Chaalis. Amma si. Asii wal nutti naasa hin ati. Haasaan jira minii haasaa nama guddaa keessa galtee asii wal. Tasgaraa maal godhe gaaruma irratti? Waan tasgaraan godhe nutti mun dandeessa. Dubbadhu. Ilaa. Kee gada badu. Maal hojjetta tasgaraa waan jedhe. Diishiin sirreessaa jira tashaale. In dandeessi tasgaraan diishii sirreessu. Maal an hoteela televizhiniin qabu maalitti naa sirreessitan naan. Ila sibiilaatti hayyaalaa jira mii an sirreessaaf naan jedhe. In sirreessee fi reeru. Ila sibiilaatti sirreessee kunoo maal kunoo maal abbaa kaayee sobaa. Tasgaraan ila sibiilaatti diishii sirreessaa ture yerooti. Alaa dhuftu. Naarre. In amantee tika. Alamanee amanee guddeera. In amantee. Uma amanee. Maal an godhare. Amantee takka. Maal an filannoo biraan qabu amanii ma fudhan. Amantee takka. Inuma sirreessa dhiishitti ila sibiilaatti. Si yarrameera amantee. Tasgaraan foleenii hin fole. Amantee takka. Amanee takka. Amantee. Maal an godhare. Isa kana si yarrameera. Amma ka isa sadaffaa natti. Inni sadaffaa akkasi. Sadi. Egaa kuma sin jedhan jooraan oolaa dadhabee hin galee narrafe. Rafteeti. Narrafe ishuma hojii irratti. Dadhabee galte. Ishuma mukkeen rafe. Haa ta'u. Agaa abbaa manaa fi haadha manaati gaa adda buluure. Hin bulan. Irrafne gara halkan walakkaa geesse wayyaa miila isa kanaan tuwaa isa kanaan tuwaa ofirraa tuwaa tuwaa godhe maalannaa tuwaa. Jireenya miti illaa wanti kun. Maal taateen jedhe. Nanna geessu isheen abjootaa jirti. Tuwaan sun maaliidha? Maali dhukaasa ture? Dhukaasaalee adda wajjin miti ka. Nama kan biraa wajjin waraana fedhan jiru isaan. Amma maandati maali nanna dhaga'uu dhabde abjuudha isaan. Abjuudhaan dhukaasu. Dhukaasaa dha abjuudha. Ayi tasgaraa. Jireenya seetana. Ayi tasgaraa. Abjuudhaan dhukaasi tasgaraa. Dhukaasaa bulan. Bultii kun. Tasgaraa maddoon.
Nara dabar tiga mana tiga mana? Mal ya jirenya mi tiang mana kita tu? Eh? Karena jatuh nanti warga karena serada dabar tiga. Eh? Serada dabar. Nara dabar. Ati mal ya dua tiga nabi. Ati gua dega di siapa suci ati mana nama desa kena bentriya curu set. Sakat tanjir nih sakat tanjir aku. Mana terge? Aturai ini sebentar. Salis salis. Mal mina ni nume mal ada ati. Berre itu ansa. Nabi injiri macam ni, abis ni tuan, tuan injiru, mal tu injira, hari ni tu tinggal tempat ni. Wahyo, kau kamu, enggak ada, anu mana kau? Kalau kan sakat kamu, yo dengan, yang mana dah? Nyati abel aku bama. Dua nyati geraman. Ayo jadi. Kabutu. Eh, bela. Mi. Babar padi. Bola kisa pun babar padi. Sakat tahu? Dua hari kita sih. Eh? Fuli wanto koni sih. Antu tu dua hari kita bisa sih. Isu mana ni? Is. Isa is. Babar rema. Ile utai betul fuli ni. Baca kan kabi. Eh. Okey. Babar rema. Tenu kan? Tenu. Tahu ni? Tahu kan? Babar rema. Dia bila show? Talisa. Malian kori stand. Talisa, ini dia. Talisa. Mama sesuatu tu. Arah kau faham dulu, tiran sari itu phone yang kena. Salisi, guditan, oratan. Salisi nama tiran nasi timur. Kita mau berpada dia mak. Kita imak yang udah salah leh raga. Sekarang si nama tiati. Sekarang mana nama nak kena menikah ker? Hari kau yang aku beri tiran tika tiga kena kupi. Eh? Kena menikah nak kupi? Kamu tanya mana kena ka? Nisa tu mati ka aku nongje. Ilami. Eh? Ilami tu jadi. Nangka mati ke? Wasit timu men. Eh? Amati. Isan ni rumba te amante. Sebuk kita rumba te mesti. Mal. Nampuk ke? Kena ambai. Sodat. Isan ni mule. Amante. Mau berat? Berat. Eh? Saya nanti mau kau jual tiada berat. Mal guna. Meni? Mal guna. Akak mesti abjuni siapa sih suri dah sih nanti. Umum mana mak isan jir tuat. Ela guyar aku, aku guyar juta ni. Guyu guman. Alkan ini, itu ni fega. Itu ni fega ni le. Isin ni kau jadi rumah tinggal. Ani muat juga kau tanam mana? Talili. Mana kau beri dia yang kau juga kau di kuno jalan anak kira kuno? Talili. Oh. Talo. Oh iye. Ama kau rumah. Ini waisan Isa. Ina guyar mana kisah? Waisan Isa. Eh, kau kuno agak ber. Talo main ni. Siapa talat talu di taloli? Ada orang lagi tega. Eh, anu malah. Anak tu thalo jeda kai sila. Hajar unis. Jadi ka, jadi curi dia nanti segar aja cairo. Eh, hajar unis. Ini sa jero. Jeda kan jero pak. Ini datang hajar nanti. Bau re? Charles. Thai mana kita? Kita ni pun jadi man. Cihiruan? Maaf lah, jangan mal lagi. Kita mahiru. Kita tu. Mereka titi bumi. Ani moga, sani nak gue hundu mana dubba thadam. Dubba thad. Eh, gara aku nak cinc ese. Ayy. Elak kan dekabat dia tahan terima dupat. Mi dupat tu? Jorau lah bakir nane. Jorau lah bakir? Eh. Incu, jor tu mbeka, mal nambeka. Eh, hunda-hunda saya nak nagamar, maka kisah tayin nagamar. Anin nambeka. Kumayu. Anin jor tim. Eh. Kau kau siapa jadi? Alak. Alisi. Alisi. Jorau ambil rata dupat tu, sen dupat catur tu. Eh. Aku makan. Bantu kau kan dupat ni calik. Natufa tak mana kisah. Situ. Asin. Jadi nan opsi sah sah ni jor gun tu masa nan opsi. Injora me oligen. Eh jora oli akan menggalam mana ti? Gafa galu muraf ni. Gafa galu raf tu sendan. Eh rafa dur sena fun rafi ge rafa. Aci gafa ni rafu. Kain tenya sof nan jala jarun duma. Ahi. Lek kano dat abano le nan jala. Eh? Jora anaf jora mo le mti. Ajar. Kana rakoko na ubat tak. Ini dah jalan. Oh, negara ya ti? Negara, no. Impat di. Mal ni kalau jalan kampan lah. Kampan lah. Negara minsi apa leh? Tiap hari meh di. Ken, nanan karat. Nadi. Ada mana jalan ti? Shit, ni kau mesti ni. Eh. Walfana kani asani. Dewi ani raf. Eh. Aku kena tiben no. Walfana kani asani. Eh. Dewi ani raf. Eh. Kau cungkap rumah. Kau cungkap rumah. Malif karat tadi. Garun nan karat dah ron. Kuno. Kadata? Karena nak apa sih? Dia dalam. Akar mal, asam mal tiba dia mal kan injer emal. Dia dalam. Mal tak sah dia kan? Ya jam, mal tak sah ni mal. Maafin asok kan? Gua dalam, kamu kau.
kabar dia mau yala undau dia ada magacho magani tabusata ni kana ke dia ada magoro ni dia wala ko yala ati maru dera ati mamo salis eh waya fu daji ati ni fu de margo cikala galde rafto eh narra galagale ina har game be bole salis har game do en ati mo fa e ga ga sila ati mana fa ba mana ga fa cisa da katti cisu eh Katichi Jira, adab si Hala mana nama mi cakal si na di abba mana dombe aku do dur di sambi kuan. Koni duris kabda ti ada mana kambra. Ela tu noe. Amma sa kesa debi noe. Ela she tu mi cakal si la she tu mi cakal noe amma. Yeay. Kaba. Hal kun. De. Hal kun. Isi di sakan. Bishan itu fair, jiran tu bishan. Ejr. Jika kita mau peradu entah ini di, kebun. Baju fata mutolan naga. Pinjam mama no. Mereka ni wan bayi amani. Amaneras.
amanira nama nam jan amanira nama mandiri wan de gawa ta kotti murte si ga to gone kan murte si ne mal murte si tu e na murte sa ila asirai ada mir murte naga naga murte jora da nana kahal si joru mandara ma joru mo betati meka kare nana mi dadap si san ni soti kahal si mo beta aja kahal si mo biro kenya na meka tira mer arre eh zalim to da man biro kenya ke sana matur pa sadde to da mera wae kahal si pam biro ma ma chal kudu eh mara tiyo dar pe moti dam temba ne mara na si kana ko mo murte si na murta eh sajia lama jira Sajala masan rata mo guyala mo dapat letter. Guyala dapat letter di. Angkal sih. Mau sajala mah itu sana nge maron orang jalan dapat motif sobi mantan nama le. Tapi nama aku sendiri tuh feri itu nama. Sali sih mana? Tapi nake sih kami nuti mantan nuni. Murtad arah nih. Mana di sana jalan kami. Ani yulan jalan. Ani yang jonja. Sila nang jalan dan jatuh. Manjala dan orang orang jalan. Iyo bagi. Jora. Manjala dan orang mana aku? Orang mana aku? Orang mana aku? Jepan. Abu tu ayah aja lah yukar kan nuru guru fte. Fte sebab kamu dengkinya ni. Fte. Siapa? Alimol dar bebar bar re. Bar re re lah. Fte. Ham fte. Jama lah men. Ada jama. Ali god. Ali gaji leh. Cim. Kole. Adu bi mata ni mata ni. Karena me. Karena biro makin ye guja atau koyor sana fani. Eh? Karena me punya cina ni. Siti ama nak emurtesa ni. Kan kesina jaga si. Mali sadar beni tama. Demi. Demam. Alku. Ye dubara na ra bende kan dubara na ta ki dubara na sa ram te ba te o mi sirre sirre irra ram ma kontati.